Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baadu, salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hawaasa keenya biyya keessaa fi alaa, akkam jirtu? Nagaya? Alhamdulillah. Baga Rabbiin soomanaan isin ga'e irra deebiidhaan isiniin jenna. Akkuma beekamu soomanni baatii khayriiti. Baatii keessa khayriin hundinuu dachaa ta'uudha. Baatii sunnii isa keessa hojjetamu sadarkaa waajibaatti Rabbi biratti lakkaa'amuudha. Kanaaf baatii soomanaa kana keessa halkan Laylatul Qadriitu jira. Waan gurguddaa niyyannee, waan gurguddaa karoorfannee, waan gurguddaa jalqabnee, waan gurguddaa keessa hojjechuun barbaachisaadha waan ta'eef, Rabbiin soomanarraa nama fayyadamu Rabbi nu haa taasisu isiniin jecha. Hadha ergaa gabaabaa nuti qabannee as baane dhimma khayrii guddaa tokko isinii fudhannee dhufnee jechuudha. Akkuma beekamu bara darbe, soomana darbe, soomana 10 projektii guddaa tokko labsinee turre. Projektii Majlisa Oromiyaa head office isaa jijjiiruu, gamoo bituu kan jedhu jechuudha. Bara kana immoo alhamdulillah oduu gammachuu kan Oromiyaa xumurree yookaan projektii gamoo bittaa Oromiyaa bara darbe zeeroo irraa jalqabne san naannoo birrii miiliyoona 350tti waan tilmaamamu projektii abbaa darbii 12, gamoo abbaa darbii 12 xumuruun keenya ni yaadatama. Bara kana immoo akka Oromiyaatti magaalota Oromiyaa keessa jiran fi godinaalee keessattis projektiin kana fakkaatu itti fufuu qaba jennee karoora qabannee gadi baanee jirra. Keessaa magaalaan guddittiin, magaalaan dhiyeenya kana hundoofte, magaalaan Shaggar, Shaggar City Center, majlisni magaalaa Shaggar koreen yeroo darbee sagantaa waqfii bituu yookaan head office majlisaa isaanii jalqabuudha karoorfatanii itti jiraachuun jaraadhaa ni yaadatamaa jechuudha. Haaluma kanaan Kamisa dhufu kana, Kamisa halkan, Jumaa halkan, akkasuma Sabtii yookaan Sanbata xiqqaa halkan, yeroo halkan sadan kana ustaazonni bebbeekamoo fi akkasuma aktiivistoonni, akkasuma qaamoleen miidiyaa hundinuu irratti hirmaatanii insha Allah projektii majlisni Shaggar qabate kana akka milkeessanu ergaa dabarsaa jirra. Hawaasni keenyas kana hubatee bakkuma jirurraa jechuudha. Online waan ergaan kun isin qaqqabuuf, ka biyya keessa jirtanus ta'e kan ala jirtan, wanni jalqabame numa xumurama insha Allah iznii Rabbiitiin. Hamma yoowwanaatti waan jalqabnee karaatti dhiifne hin qabnu. Insha Allah kanas yoo Rabbi jedhe majlisni Shaggar kutatee ol ka'eera, nuti immoo deeggaruun dirqama keenya. Akka Majlisa Oromiyaattis deeggaruun dirqama keenya. Kanaaf ergaa kana maqaa Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa Naannoo Oromiyaatiin ergaa kana isinii dabarsuufin as ba'e. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Wal gargaaraa waan khayrii irratti, hamtuu irratti qofa wal hin gargaarinaa jedha Rabbiini. Kanaaf ummata keenya, sadaqaan isin saddaqattan, qarshiin isin kennattan, sochiin isin amma soomana kana keessa gootan hundi Rabbi biratti dachaa taatee isinii deebiti. Akkuman dura jechuu yaale, sunnaan baatii kana keessa hojjetamu waajiba yeroo biraatti qixxaa'a jechuun laaftuu miti. Ummata keenya, kanaaf kana immoo dirqama ummata Muslimaa, ummanni Muslimaa hamma guddina isaa ga'uu qaba. Misooma keessatti, akkasuma tajaajila keessatti, barnoota keessatti, tokkummaa keessatti, qabsoo keessatti, wama hunda keessattuu waan nu madaalu hojjechuun murteessaa ta'ee waan argameef, waan dirqama ta'eef yeroo kana keessatti الإسلام يعلو ولا يعلى عليه, yeroo hundaa'uu ol malee gadi yaaduun nurraan eegamu, Islaamummaan kanatti nu ajaja. Kanaaf Shaggariin gad dhaabnee hundeessuun barbaachisaadha waan jedhu isinii kaasuufi. هذا بالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.